Hoggaa xiqqoo jabaate. Ruuhii isaa danda'uudhaaf ilaa yoomin adeera kiyyaratti irkadhee guyyuu isa nyaadha yoo irkadhee jiraadha irkattummaa waan jedhan kan okaraami irkattummaa irraa ba'uudhaaf tattaaffii godhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haa galiin an argadhulleen xiqqaatu waa xiqqo adeera kiyya kanarraa ba'aa haffalleessuudhaan qabaa waan jedhu. Dubbii lafa seetee kana. Meeqa dargaggeessi goobni isaa nama sodaachisu ka haati dinnichaatti gurgurtu teessee. Katabadhu naa siima. Ati ka rabbi yoo dabartu ni sodaatta yaa rabbi nagaan na bira dabarsi jette. Haadhaatu dullattiin dinnichaatti gurgura. Xiqqollee shifiin takka ittiin dhagahamtu guyyaan hoggaa ga'e harka dhiqatee nyaataa dhufa duba yoo dhabame balaan buute duba. Abbaa dura isaaf kennan duba. Katabadhu. Qacello of bira galmeessi yoo ati ta'uu baattees waan ta'een beekaa duba. Kanuma kanaafi abbaa dura haati sodaa nyaata ka isaa dura qopheessii jiru. Abballee waliin ta'ani hulaa deeraa tanaan kenniteefi mataa adda eedi paartii paartii wanni sunii bar. Bar wanni paartii bar haadhumaa cinqamee bar. Bar cinqii haati keessa jirtu abaabaa keessa. Rabbiin rabbiin ta ta jirtu rabbi xoorataa isii haa kennu. Ta fuula rabbi deemte rabbi jannata haa kennu. Paartii bineensa kana adda eedi. Kana inuu hullaafa'u kanuma akkana jiru ka zeeroo gad jiru kanaatu yoo fedhe intala takka fuudhee itti fidan bas. Isa kana hanga gooba baasu guddiftee ilmoo inni dhales hanga irra guddifte bas. Akkoo tataatu isaa irra fide. Anaa abbaa kiyya dadhabe abbaan kiyya abbaa isaa fidee na dhufee jedhe namtichi. Anaa abbaa kiyyaa khidmaa dadhabe abbaan kiyya abbaa isaa fidee na dhufe. Numa cinqamti haati tun. Shifii takka hin qabu dargaggeessi kun. Galiin re'ee irraa arkatu nabiin bar waa galii jirtuu mi gaafa sanitti bar waan zeeroo yoo jedhan numa malaa beeku. Ammoo haa xiqqaattu haa guddattu ilaa yoomin adeera kiyya cinqaa. Haga tokkorraa ba'aa tana haffalleessuun qaba je'ee tattaaffii godhuu nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Jiruu itti jiraatan ka gabroota isaatii filu Allaha. Jiruu tana hoggaa Rabbiin Nabi Muhammadii file sallallahu alaihi wasallam nama tokko isaa godhee abbaa fedhe isaa wakkalee akka nabiin qananiidhaan guddatu taasisuu Rabbiin hin danda'u? Ni danda'a. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadir. Laakiin akkas hin goone. Irra caalaan biddeenni mi'aawu harka fiitiin dalagan. Biddeenni bushaawan ka odoo teessuu si dhufe. Namatti bushaawu qabu hundatti hin bushaawu beeku. Warra laaffisoo darbuu kanatti hin bushaawu abadan. Li'annahu namarra nyaatuu bare itti hin bushaawu kan. Laakiin nama ayaa qabu biratti biddeenni hin mi'ooyne biddeena teessee si dhufe. Akka jiruun akkas hin taane ilmi namaa carraaqee akka jiraatuuf Rabbiin jiruu ta'a Nabi Muhammadii file sallallahu alaihi wasallam. Sadaffaan abbummaan fedhe ka sagantaa takkaan deemu sagantaa diin taatee sagantaa duniyaa taatee yoo mataa isaan danda'in namtichi sagantaan deemu sun yoo jiruudhaan mataa isaan danda'in hoggaa uummatatti bahe jechi isaan ja'amu bar tanarraa qoonqoorkataa lubbuuf akkatti iyyaa jedhaniin. Kana gogaraabe akkana ta'a. Cufti nama sagantaan deemuu tokko mataa fi danda'u akka qabu. Keessaa namni da'awaa godhu namni waa barsiisu mataa isaa danda'u akka qabu. Haala kana nabiin gaafa san itti niyyateetiimi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiitu jiruu tana fileeftu. Jiruu in isaa rabbiin file tanarraa waan san baranna. Izan amantiin islaamaa amantii hujii tuffatuutii miti. Nama hujii tuffatu tuffatti amantiin islaamaatu. Kana kanaafi nama hujii tuffatu tuffatti. Namtichi tokko Nabi Muhammad fuula dura dhufee sallallahu alaihi wasallam waa kadhate tu. Waa kadhannaan kadhaan tun hoodhu yoo jedhan waan qabdu numa kennitaa beeku. Ammoo furmaata ni taati namtichi saniif. Namticha furmaata hin taatu. Ammuma akka harka qullaan deebine godhuu yoo taate malee namticha kanaaf humaan gootu. Izan rakkoo tana bu'uurarraa wal dhaanuudhaaf aboo mana kan kee keessa meeshaa wayii jirti jee tamatti nyaatanii tatti dhugan tarra rafanillee taatu. Afata dullacha tokko waan akka birdilibsii afata dullacha tokko hin qabaa deem fidi jee. Afata sana hoggaa fide. Sahaabota taa'u kanaan aboo namni afata kanarraa bittan jeetu. Ani qarshii takkatin bitaa jeetu. Yaa lama naa godhu jeetu. Qarshii takka ree waa hiikaa hin qabdu. Karuma kanaafi. Wallee jarri sun zigaaluma nabiitiif waan san biteessa. Bar waa waanumaa namaa godhullee bibee. Nabuma keenya afaan qullaan goonu jedhanii. Yaa boo lama naa godhuun fedhan anaan lama godha jeetu. Ni kenneef ni gurgure waan san. Qarshii lamaami dirhamni lama yeroo sanitti dirhamni lama bareedaa beeki babaa keenya. Karoo kanaafi yoo maallaqa guddaa akkasillee ta'uu baatu gaaruma atiin hammaatu. Qarshii takka deemi warra kan keetii masruufa waan nyaatan bitii fiije qarshii takkittii tana qottootti biteef ta muka muran muka harka fiitin itti tolcheef guyyaa 15 ijaan sin argin deem qoraan guurii jeetu qoraan guurii gurgurii jeetu marhabaa jee kute guyyaa 15 hoggaa bulee eda inni fiiguma jira magaalaa dhufaa ni deebi'aa ni dhufaa nabitti mul'atu sallallahu alaihi wasallam ni dhufaa ni deebi'aa ni dhufaa guyyaa 15 hoggaa ga'e ka huccuu jirjiirrate ka warraafis waa kaaye kanaa dhufee baru ka shamiza jirjiirrate. هذا خير لك من أن تسأل الناس أعطوك أو منعوك خنا إرسي جالة نما في الدرة أبتي خنا ترى أركتوس دبتوس جيدو بورا الرا نبي فرماتا قد هجين تفني دلقي بدينا بالجيد يقول يا خد أشانيتي هجو جرجيرتي إذا نتي أما مال الرتي قدنا إذا أما نما هجيك أبو لين فكاتن غرين كيسن نما غرغدا مالي جولين بابا خي غنا بربادني ميسي tokkoffaa horii abbaa keetii irratti hin hirkatin qalbilleettu. Silaa maal maal abbaa keetiitiif abbaan keessii dalaga silaa. Si guddisee khalaas. Si qaraasisee achi achi maaltu isa cinqee silaa. Shari'atti dirqama qabu dirqamumaa hin qabu tana mataa keessa of hin kaayintu. Lammada namarratti hirkatanuu waa jiraatu waa jan haqi mataa kee keessa abbaa fi haadha keetillee haa ta'u. Karoo kalaami san booda xiqqoo argateetti bobba'i. Looza fi siwaaka irra xiqqaan magaalaa waan gurguranii maali? Looza fi siwaaka jablootti hin dhiyaatin ammoo. Jablootti hin dhiyaatin. Hormaanni jabloon eegalee khayrii keessa jiru. Rabbi jabloo sin godhin. Karoo kalaami feetu looza halaaliin eegali jechuu kiyya maanaan siwaaka fi looza wanni si jiruuf halaaliin eegali. Amna halaaliin eegalan. Izan irkoo tanaan magaalaan ni guutamte si fakkaatti malee dachii rabbii banaadha tantee banaadha karoo kanaafi namni bakka hojii hunda fixee fakkaata namni qalbii darree namni qalbii isaa darree magaalaan tun guutamte isa eessa gabbaana fixan magaalaan dhumte jira namni ta'uufii fuudhee malee ta'e bakkuma jirti waajjira kanarra hogga deemee bakka hunda namni asi guutu hogga dhaqurra sa maalirraa qaraana namni dachii rabbii guute karoo kanaafi maal irra qaraanuu akka abbaa keenya goona hajuu qalbi imaan qalalaw janiitu imaan qalalaw akkanaa jira namtichi tasaa fuudhe malee hulaan ta'e banuma jirti hulaan ta'e suma eegu jirti guyyaa ati dhufte izan imaana bareedaa kanaan ofirratti amanuu kanaan diinitti amanuu kanaan namni magaalaa seene yoo waa hojii gabbaye agabuu gala yoo jette laal sobatu katabii rakkoo ogguma manaa bahu hokkolaa baaneetu karoo kanaafi ogguma manaa baanu qalbii guutuun hin baane hokkolaa baane tirachaatu achumarraa fashalafin ogguma dhudhuufaa harrabaatuun akka harree boojuutu si beeke jeejeetu ogguma dhudhuufaa harrabaatuun akka harree boojitee galtu si beeke jette jedhame murannoo akkanaa tanaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijoollummaa isatti nuu taraare nuti nama isaanitti amanee isaan jala deemu. Karoo kanaami salaata fi soomana qofa keessatti himi. Waa'ee arkaana islaamaa qofa keessatti himi. Jiruuf jireenya hunda keessatti faana isaanii duukaan akka deemnutu. Jiruu ofirratti amanuu carraaqanii jiraachuu san ture jiruu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan hoggaa kana laallee daqiiqaa amma jirurraa kaafnee hojii tuffatuu waan jedhan asumatti hiinee biraa deemna bakkuma amma jiru tanatti. Akka nama biroo harkallee hin buune bakka itti darban jiraachuu qabaasan warri imaamni mu'azzin faanaatti ilaalanii san. Amma sii galee namatti illee akka dabar. وفي 25 من سنه eegmee amnaa Re'ee tiisuun eegalte san gara isiin deemtu mee amna san duuba. Amna re'ee eegalte san. وفي الخامسة والعشرين من سنه isaa umriin isaa amata 25 خرج تاجرا إلى الشام في مال خديجة. Horii Khadiijaa keessa tirfi gaaraa waan jedhan jiru. Tirfi adda qooddachuu waan jedhan. Namni ati bar nama dalagaa yoo ta'e dalagaa ofiis dhufti bar nuti bar nama dalagaatu hin taane takkaati. Nama dalagaatu hin taane kataminaa sii himaa kana. Yoo ati dalagaaf qophaawaa taate dalagaan ofiif si dhufte. Nama re'ee eegu kana ka biyya Makkaa kana. قال ابن إسحاق كانت خديجة بنت خويلد امرأة تاجرة. خديجة نقادة ترتي ذات شرف ومال نما ألفنا قبو بيا خيتس دبرتي جبدودا أمس نما قبين قبو gammoojjii teenya tagadii sanitti sharsharii janiini. Karoo kanaafi sharsharii turte tokko jaa namni hundi ni beekatu aadiidha tu. Karoo kanaafi Khadiijaan akkas turte. Tastaajiru rijaala fi maalihaa dhiira akka nama kireessu moo maal jaan wajjin ni dalaysiifti. Dhiira hujii dhabdee jiraami tammoo dalagaa beeytu. Hujiin dalagaanii beekaa immoo maallaqa hin qabu raasal maala hin qabu kanuma kanaami dalagaa beekuun raasal maala irra jabduu beeka. Dala hujii beekuun raasal maala irra jabdu. Baay'een keenya nuti baadiyyaa guddanne naasii himaa dhaggeeffatu namni uf zigaalaan himu naasii himaa dhaggeeffatu. Baadiyyaa hogga dhufne san kun ooyiruu jalaa dhufe kun dongoraa fi hakaafaa lafa kaayee dhufe kun horii jalaa dhufe kun akkanuma gaa qonnumaa fi loon kana qabna kanuma kanaami. Achirraa dhufnee namni kun asiin gama gadii kanaan gara biyya bahaa kutee kun olii tanaan gama biyya dhihaa kute maallaqa harkatee hoggaa dhage maallaqa kan akka godhu dhabe duuba. Li'aannahu dalagaan beeku namtichi kun katabadhu naasii hima. Waa 203,000 gaafa yoo maallaqa hanga san ati fidde 100,000 biyya tana fidde namaa bituu dandeessu. Saahibban tuulaa qaba hamma san fidee akka godhu wallaalee fixee deeme duuba. Hojii wallaaluun fashala laafuun seenyati. Hojii bilaashitti namaa dalaganii ka hojii biranii beek bilaashitti humaan fudhan. Akka gootuun qabdu yoo harkatti illee akka itti tirfeessituun beeytu waan irra oolchituun beeytu. Naggaadee nama bilchaataa kana karaa asal maal hin qabne argatte Khadiijaan tu. Watudaaribuhum iyyaahu horii isaanii tirfii qooddiif bishay'in tajcaluhu lahum waan tokko ka isaanii gootu harka sadiirraa tokko yoo tirfii wal qixa yoo harka sadiirraa tokko yoo akkuma itti wal tayan bifa kanaan naggachiifte. وكانت قريش قوما تجارا قريش ورا دلدلات طبيعتي ور مدينة هن مو ور قناتي ور مدينة خبود النبي تقال صلى الله عليه وسلم ور أويروت ور هن مو نقادي. فلما بلغها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هجوم نبي خينيرا أودون إساقيس أودون خديجة جيس نمني أبانك أبينيا وأوديفت إنه نمني أبينيا ساخنا وفي اللي فيدي إسا فيدو وانجو أوديفت أبان من جرا قري على جرا جاني كرو كرامي سي من جرا ملي قري خي على جرا نما هوري خنر الدلقي وفي اللي بوابو فتي إسا اللي بوابو سو بربادي خديجان نقادو تموندا كلامي خديجة قفامي نقادو تموندا كم إلى أدو الرت اللي دو أدو النبي إسي جيسي ما بلغ من صدق حديثه آسي قال هنا بكا أنا عجبي قال آسي واني بدينا أفان كان اللي نبشيس نما دغا دبتو تهوسا وعظم أمانته نما أماناك أبو تهوسا وكرم أخلاقه نما ناموسك أبو تهوسا أدو دغيست خديجان خنا خنا بؤري hujii ilma namaa amaanaa qabaatudha. Wanni nama alaatii mi abbuma keenya wajjuu jiraatu nu kutee amaanaa dhabneeti fufa. Nu nama nu abbaan keenya. Amanee waan tokko sitti hin dhiisu. Godhi siin hin jiru. Amaanaa dhabuun hammam takka fashala akka taate. Amaanaa qabaachuusaa ba'asat ilayhi itti ergitee bara. فعرضت عليه أن يخرج في مال لها إلى الشام تاجرا. Horii kiyya fuutee gara biyya Shaam, Filistiin, gara Suuriyaa akka deemtu naggaddu. وتعطيه أفضل ما كانت تعطي غيره. أكمو إسا خنتو الرجالة وان نما بروتي خنتو نما برو فارونتون وقبرات داريسن قلبي يسر بوئتو نما جباتو أما جالتو هنگا نما بروتي أولن سي خنن سي خنجي مع غلام لها مجاسي تكوجين قبرتشسي يقال لها ميسرة جنين إسا وجين هريخنا ددي بفتن وان إنما بروتي خنو أولن سي خنا جتين. فقبله رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي نقبل إيه لما رأيتي سبو إيه سرقت إيه نبي خل كرو كلامي سري جما داسا كنا كديم دو داسا بعدية دبرو كنا بدوري بيتا ميشرا جما سكديم تيسين أتي فولي وي تقدو بر دفع سر جيني بر خرانجالة دون أري تجت داسا خيس. رأي نبي عليه الصلاة والسلام رأي غارة مكة سكيس إيه غاجرا نما أتشمر غارة أسمج إن لاكي يجبر أما نمني خون أما نبيت درجات رجع فسني أسمج إن لاكي أما خون مالب بيش ميشا أسر فودني وني جيسن سوريا فلسطين جيسن فلسطين الراميشا فيدن أسمج ما بر زمن ما ولد بملي سوني قالني خوني كارغوني هم من ما غراغران غراغرو ما برودو كرو كرافي قالوا ما في كارغو. والله نبي نك إبلي. وخرج في مالها وخرج معه غلامها ميسرة حتى قدم الشام بيا شام دكتو ملكاوي قال يقول يوم توك جدرات قرا ما نندمني نمبوجي وما ندمني قيوم درات ترفي تكان من أرقتي أرقتي قال النبي صلى الله عليه وسلم مالتو في أسبودا ولين سودان دربة تجي نمر نما جيسة جانغا فقري كرو كرافي دبين أمني تندمته خديجة قام فور زواجه بخديجة. ولما رجع إلى مكة ورأت خديجة في مالها من الأمانة مكة تدي بيا فلسطين سنرى خديجة هوريسي خيستي أمانة أغرت بركة أغرت ما لم ترى قبل هذا وانغو يا أرآ دران أرجين أغرت. وأخبرها غلامها ميسرة قبرتش سيداخون خرداتي تيجرخون قال يا مرداتي جرابيك ميسرة جاكون أدو أدي سفتوبا بما رأى فيه والنبي خينيا خيستي أرجي صلى الله عليه وسلم من خلال عذبة حال بريدة وشمائل كريمة حالة جل فاروما فكر قولي وفكر راجح إلى إنجفتاتي إلى إنجفتاتي أكن قب فكر الراجح ومنطق صادق أقا دبتو هاسو أقا هاسو ونهج أمين أدمس أمنما إراكريتو نبني سفر يو وجبه في وجه حجته والبيخ نبني سفر وني جنيف ما ناسا بيته وني سفر جنيف لأنه يسفر وان خيس نمت تاجرو باسا سفري رو كلامي عمر بن الخطاب نمت كتوكو هجيغا فنان يا أمير المؤمنين مچاكن نما جبادا جولي غند خينياتي هجي نغافتي تنا خني في جين إمالا وجباتني تكاجين إمباني جي هجي وجد ليدني إندلين ديس قربان بيتو جين أكرو قرابي نمني تولا بربابا يزبي قطرانو كيانو نمو والبيخابيل تم بيكم سامي مو تنا بيكم سيد مسجد ولا قريت وقام مجامو سفيد رأس هذا مجاخين جا أنو بيون مسجد تركاول بقى ربي سيجار لكن مجاسر بيتو تو بيت نمو كمسكينة توادوا كبابا نمني بابا خي نمو وما فرسابا كرو قرابي يو أنت كسكنني إرجاتك بكان جيز وهجيتك كراسي خياني هجي سمبريكيد أكنتي أمانا قلت أتشبودا إنم نمتجخنين بيخ جتودا دي سمالي إيه قانا مسجدوا والقري إجاول بين جتشما قبضتو إجاول بينه مالي الرقابة ودن ديسدو سفر وجبي ميسران كوني دبلي أجايبات ميسران ما شاء الله ربي برخاء إساها تاسسو هدونا بالله غرغاري ربي رحمة إساها قدو نمني انفورميشن بريدا نمر راقل شو برا ما خيان مالك أتأرقمو oduu bareedduu odeeffannoo bareedduu sirraa gariin namaa histifu waan namticha akka garaan qabu horii sana anaa oofa jee sila har'a taate Raddaatiin gaddaafaa kun wallaahi mucaan kun sirrii hime naan galle haalli isaa algabbaanyu laa yoo waan juullee dhabe wallaahi akkaataan sanatti hin bareenne akkana godhee duba shakkii si darbatu bar aalama aalama qoonqo aalama hamaa beeku laakiin mucaan kun haqa hime duuba wallaahi waan arge hoggaa kana wajadat daallataha almanshuuda Khadiijaan waan badiisii ta isii duraa badde ta barbaadaa turte argatte duuba. Khadiijaan nama sooreessa biyya Makkatti horii qofaami aqliittis nama jabaadha duuba. Nama warri Makkaa dhiirtinuutti amantu duuba. Manguddoon hedduun ni kaa godhanne jettee dadhabde manguddoon Makkaa tun duuba. Abbootiin gadaatii fi bokkuu fi warri hayyoonni kun namittii tana marsanii dadhaban diddee duuba. Keessaa namni yoo kiishni isaa jiidhaa ta'e namni si fuudhuu deemu baabaa kiyya tuulaa bara. Yeroo kanaafi tuulaadha baabaa. Zamana kana fa'aa akkas taate dubbiin duuba. Dalagaa qabdii jee bar turoo gadi. Nama akkamii diin jira amaana jirti hujuu namni hujii qabdi jee. Ee waa xiqqoo takka jimaa gurgurti jennaan maashaa Allah jee. Hangasuma bohaara duuba. Yaa caatii wayii gurgurtillee yoo jedhan bohaara. Manguddoon tuni dullattii tana fuudhuudhaaf Khadiijaa tana fuudhuuf jala yaatu. Wakaana saadaatu laal sooreyyiin Makkaati fi warru asaa'u matootiin ummataa yahrisuuna alaa zawaajihaa fuudhuu fedhan naanna isaa turan fataabaa ni diddee duuba. Amma guyyaa waa'ee nabii kana amma gaa hujiif bobbaaftee bobba'ee galee gurbaan Meeysaraan kunis Rabbiin isarraa haa jaalatu gabaasaa bareedaa galche Meeysaraan kun na bira jabaadhaani oduu bareedduu galche Meeysaraan kun fatahaddas bimaa fi nafsihaa ilaa sadiiqatihaa Nafiisaa binti Munayya Munabbi waan garaa qabdu san saahiba isii takka Nafiisaa binti Munabbih ta ja'antitti oduu tuyxeentu akkamin laaltaa Mahammad Abdallaa kana yoon shab godhe karoo kanaafi akkamin laaltaa tan nagaa dubbii nama jaalatanii dura ganii beeku saahiba isii kanaan geessee waan akkanaatiin yaadee jette tun immoo jabdu namittiin tunis wahaadhihi dhahabat ilayhi fiideetuma nabi bira dhayte duuba tufaatixuhu dubbii itti eegalte an yatazawwaja Khadiija Khadiijuma tanaa yoo fuute hoo namni wajji dalagu kurree waa walillee argurrallee hafiinsi hin jiru wal dubbisurrallee hafiinsi hin jiru karaan gaa amma akkana deemama ni beeytaami kanarraa ni haa halaalin kanuma karaafi nafiisa turis jabdu duuba yoo tahe akkamin laalta maan ji'in faradiya bidhaalik marhabaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam horii ala taa'ee alaa naggade san abbaatti ta'uu deematu. Dalagaa rabbii bar ajaa'ibaa bar dalagaa rabbii keenyaa bar yoo niyyaa bareedduu qabaatte dhugumatti ikhlaasa amaanaa qabaatte dhugaa dubbatuun amala kee ta'e shawwadaa fi faradaa fi araadummaa sobaa tana firraa lafa keesse amrii tee rabbumaa sii tajaajila. Laakiin yoo ofii moggaa kaate laffaa kan bar wanni nuti dalaynu baabaa kiyya taabiciin tokko akkana jedhe wallaahi osoo diliin tun shurufkaa qabaatte namni na moggaan deemu jedhe osoo diliin shuruf foolee qabaatte namni na moggaan deemu jedhe osoo namni waan garaa kiyya keessa jiru beeke namni silaa salaamtaan hin jiru jedhe katabadhu naasii yumkin rakkanneetuma faa humna dhabne namni hanga humnaa jallataa siimee dhiyootan hanguma humna si humnumatti jallannu faa dhabneeti asuma babbatachine malee akka ta'uu deemnu rabbumaa beekaa beeka ammarraa ofitti yaaduu barbaachisa amaanaa tanaan nabii ni qeebale sallallahu alaihi wasallam wakallama acmaamahu adeerran isaa dubbise namni gaa si himee mi dhiyootan bakkuma deemanitti waan rabuusaan deeman bakkuma deemanitti ija babaasaan deeman makiinaa fi bakka footokoppiiti fi bakka caatii hunda ija babaasaan deeman karoo kanaami yoo waa nama dhufees abbatti hin gala namni karoo kanaami akkanaa bar bakkuma arganitti waa sham hin godhu namni amma nabi sallallahu alaihi wasallam hoggaa waa'een kun Khadiija irraa isa bira geesse adeerran satti hin gale oduu tana duuba karoo kanaami wanni kanaaree waan kanarra fixaniimi waan kanarra ni haa godhaniimi waan kabiirri taacoroon ni haa godhuumi karoo kanaami namni abba qaba warra qaba namni karoo kanaami warra adeerran ittiin gale wallaahi bareeda jedha adeerranis فذهبوا إلى عم خديجة هنا ألفن خلا أدير خديجة بردي منيت وخطبوها إليه خديجة موجودة هذا قبين أكام فانا الرتي خديجة هذا قبين ياتي به رفني أدير سي الراقدة نكنا من الدبرة وللراقدة دبين كل سلسلة دخل جبا بيخ سلسلة جبا فودا في هيروما إذا خنا دوبا بيا خنا دوينه فشل سيدنا بيخ رفني خلتا ولا إثر ذلك أكاتا خنرتي تم الزواج والفود خديجة في نبي أرقمت وحضر العقد قياني خاهدا بنو هاشم ورؤساء مدر متوتين مدر سوريين مدر تك أصنفين نخاخنا رفندو وذلك بعد رجوعه من الشام بشهرين إيجا شام الراهوري خديجة ديمي ديبي باتي لما قف باتي لما تونخن أرقمي نبي قابا خنا صلى الله عليه وسلم أمد الدميشان وأصدقها 20 بكرة قال ديدما مهري قريت وكانت سنها إذ ذاك 40 سنة أمتى فرتما خديجة يروسا نبي عليه الصلاة والسلام أمتى ديدميشان شوف قراقرما بقى سنجرت قراقرما قد دوجرا فود أخذ ربما برخا خيسبون فيتو تسرتي كوفوري فيتو تسوجي والكتاب فوري فيتو قدوس فوري أين يخفون خيس برخا الله فود أخنا خمل كيس الله نمني باينان نملكي ساف نما إسا دادا سافورا أمو يرهدون قلبي سا نما إسا قدي برباتي كانوا كلامي يرهدون نما قام أفريقيا في كنا عصيخة نما إسا قدي برباتي كلامي يا فرنجي سنمو الله.